Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Taatee gaddisiisaan guyyaa har'aan tana aanaa Gooroo Guutuu magaalaa Kaarramillee keessatti hedduu qalbii nama dhukkubsa. Haadhaa fi ilmoon bakka takkatti guyyaa har'aan tana gara fuula Rabbii deeman. Guyyaa sa'aatii 6 booda akkuma laaqana nyaataniin manuma isaanii keessatti du'anii argaman. Haati immoo Aaddee Muntahaa Amiin jedhamti. Yeruma sanitti lubbuun isii kan baate yommuu tahu, intalti isii Ikraam ammoo lubbuu isii baraaruudhaaf jecha gara hospitaalaa deemaanii osoo yaalamaa jirtuu lubbuun isiitis baate. Poolisiin ka'umsi du'a haadhaa fi ilmoo tanaa maal akka ta'e hin beekamne, reeffi isaanii qorannoodhaaf gara Finfinnee ergamee qoratamaa jiraachuus himaniiru. Rabbiin rahmata haa godhuuf, du'a akkanaa Rabbiin nu hin dhageessisinii, nu haa baraaru jenna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbiin isaanitti haa araaramu.